Amala isaa bareedduu irraa jaalattan dhufee intala teessan kadhate, fazawwijuuhu, itti kennaa jedha Rasuulli. Manni sodaa Rabbiitiin ijaarame yoomuu hin diigamu. Manni birriin ijaarame gaafa hiyyummaan dhufte diigama. Manni angoodhaan ijaarame gaafa angoon badde diigama. Wallaahi osoo Nabi Muhammad si dhaqqabanii yookiin Nabi Muhammadiin dhaqqabdee si arganii, Nabi Muhammad sirraa gammadan jedheen. Manni foon harreetiin ijaarame gaafa waraabessi yuuse diigama jedha Oromoo. Rajulan jaami'an thiqatan ma'muunan aabidan naasikan hujjatan rafii'an wasiiman jaliilan xawiilan fasiihan adiiban rahimahullah. Waggaa 60 osoo mu'adhinni hin azaanin masjida keessatti argama. Yeroo mu'adhinni azaanu Sa'iid ibn al-Musayyib masjida Rasuula Rabbii keessa jira. Sahabaa miti. Walaakin sahaabotaaf fatwaa kenna. Eessaa dhufe ka guddisa bade kun? Jaarsa hin ergattuu? Tarbiyaan sin tolle? Gowwaa yoo jedhe arrabumaan lafaa ol fuudhe mucaa bilbila. Baraa akkasii miti, Ameerika irraa dawwalaa jira jedhe. Akkas hin jettuu ree jedhe. Intala teessan dureeyyeessaa kennaa jechuu miti. Nama dureessaatiin hin barbaadinaa jechuu miti. Miizaanni guddichi, madaalliin safartuun guddichi ka ta'uu qabu awwala taqwallaah, sodaa Rabbii ta'uu qaba. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Marhaban bikum ma'a barnaamijin leeylatun lahaa taariikh. Halkan seenaa qoma keessan gorsaan isin sooree, mataa keessan beekumsaan isin qallabee, bara 2025 har'a jirrurraa waggoota dhibbaatama, 1000, 1200, 300 ta'u duubatti isin deebisee, linatakallama ma'a alqamar, addeessa ji'aa jaarraa meeqa ardii tanatti isa jala dabre, taateewwan seenaa halkan dukkanaa keessa haguuggatanii gaarreen seenaa gubbaa tarkaanfatan, farda seenaa yaabbannee gaarreen seenaa gubbaa gulufna. Halkan kun halkan jaalalaati. Halkan seenaa lubbuu qabu, gorsa qabu. Sammuu keessan bashannansiisaa gorsa bareedduu isinii kenninu wajjiin turtii gaarii isiniin jenna. Haadihi Laylatul Hubb. Sagantaan kun halkan jaalalaati. Jaalalli gosa heddu qaba. Hiika heddu qaba. Wareegama heddu qaba. Kaayyoon jaalalaa waan jaallattuuf nama jaallattuu wal dhaba. Maaliif halkan kan halkan jaalalaa jenneen? Waggaa 1300 duuba yoo isiniin deebi'e. Ulama'a gurguddaa Madiinaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ittiin badhaate keessaa ulama'a torba seenan lafa kaa'a. Aalimtichi seenaa isaa har'a isinii himuu deemnu laysa sahaabiyyan, sahaabaa miti. Walaakin sahaabotaaf fatwaa kenna. Osoo Umar ibn al-Khattaab lubbuun duniyaarra jiru, osoo Uthmaan bin Affaan jiru, osoo Ali ibn Abi Xaalib jiru, kibaar al-asharatu al-mubashshiriina bil-jannah siwaa Abi Bakrin as-Siddiiqi radiyallahu an. Yoo Abi Bakriin ta'uu dhabe malee osoo hundi isaaniituu jiran fatwaa kenna dargaggeessi kun. Ra'aahu yawman Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar sahaabii. Saxaabticha taabicicha kana argeetiin faqaala lahu. Law ra'aaka Rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam lasarra bik. Wallaahi osoo Nabi Muhammad si dhaqqabanii yookiin Nabi Muhammadiin dhaqqabdee si arganii, Nabi Muhammad sirraa gammadan jedheen. Yaa turaa man haadha al-ashaamikh al-jabal? Jabaan kun, gaarri kun eenyu? Innahu ahadu ulamaa'i sab'a fil madiinati al-munawwara. Ulamoota gurguddaa torban Madiinaan ittiin badhaate keessaa tokko. Wahuwa sayyidu taabiciin. Koorniisa taabi'ootaa jedhamuun kan beekamu. Bizuhdi wal ilm, beekumsaan duniyarraa of darbuudhaan, qalbii keessaa jaalala duniyaa gadi baasuudhaan. Kan beekamu wahuwa Abuu Muhammad Sa'iid ibn al-Musayyib ibn Hazan ibn Abi Wahb rahimahullahu rahmatan waasi'a. وهو شريف من أشراف بني مخزوم القرشية. Kabajamaa ulfaataa kabaja guddaa qabu Banii Makzuum keessaayyi. Sa'iid gaara beekumsaati. Sodaa Rabbiitiin beekama. Ibaadaa keessatti taabi'oota keessaa fakkeenya hin qabu. Waggaa 70 takbiiratul uulaa takbiiraa imaamni Allahu Akbar jedhee salaata seenu waggaa 70 na jalan dabarre jedhe. Waggaa 60 osoo mu'adhinni hin azaanin masjida keessatti argama. Yeroo mu'adhinni azaanu Sa'iid ibn al-Musayyib masjida Rasuula Rabbii keessa jira. Waggaa meeqa? Waggaa 60. Ulamaan Islaamaa warri taarikaa Imaamu Zahabiin faati waan jedhan lam yura منذ 40 sana waggaa 40 manaa fi masjida isaa jiddutti malee takkaa bakka tokkotti arganii hin beekan jedhan Sa'iid ibn al-Musayyib. Sahaabonni Rasuula Rabbii gurguddaan Sa'iid ibn al-Musayyib irraa ilmii waraabbatuun beekamu. Sa'iid ibn al-Musayyib rahimahullahu rahmatan waasi'a min saadaati taabi'iina sayyida taabi'ootaa jedhamuun beekama. Warri seenaa dura taa'an taabi'ootaa eenyu jecha irratti wal dhaban. Ulamaa'ni hedduun Hasan al-Basriidha jedhan. Ulamaa'ni hedduun Ways al-Qaranii jedhan. Ulamaa'ni hedduun immoo Sa'iid ibn al-Musayyib jedhan. Garuu Imaamu Ahmad rahimahullahu rahmata waasi'a akki jedhani dubbii tana araarsuuf yoo gara beekumsa gurguddaa qabaachuutiin laalle Sa'iidtu mataa taabiciyyootaa ta'a jedhan. Yoo gara zuhdii duniyarraa fagaachuudhaan sodaa Rabbii qabaachuudhaan hikmaan akka warqii afaan keessaa dhangala'uudhaan laalle Al-Hasanul Basrii ta'a jedhan. Yoo gara ibaadaa keessattis namarraa fagaatuu fi faaruu akkasuma Rasuula Rabbii irraa argatuudhaan laalle Uways al-Qaraniidha jedhan. Sa'iid ibn al-Musayyib ilmiin gurguddaa taabiciyyoota keessaa hangafa ta'uu keessatti Al-Hasan al-Basri ahadu ulamaa'i al-Basra gurguddaa ulamaa'a Basraa keessaa kan ta'e hatta ulamaa'ni Hasan al-Basri ashbahu an-naasi kalaaman bikalaami al-anbiyaa haasofni isaa haasahuma anbiyoota Rabbii fakkaata jedha wayta dubbatu Hasan al-Basriin sahabaa miti sahabaa gara 10,000 dhaqqabe. Hasan al-Basriin. Imaamu Zahabiin Siyaru A'laami Nubalaa mujallada sadaffa irratti Hasan al-Basrii wayta faarsu akki jedhe Kaana al-Hasanu al-Basriyyu rajulan jaami'an thiqatan ma'muunan aabidan naasikan hujjatan rafii'an wasiiman jaliilan xawiilan fasiihan adiiban rahimahullah. Faaruu hagana gahu faarsuu wajjiin Ibnu Kathiir waan jedhe Al-Bidaayaa mujallada afraffa irratti Al-Bidaayatu wan-Nihaayaa Al-Hasan Al-Basriin aalimni guddaan kuni wayta ilmiin harkaa wal dhodhooytu yarkabu ilaa Sa'iid Sa'iid ibn al-Musayyibitti yaabbata jedhan isa gaafachuuf. Kun maal akeeka? Sa'iid beekumsaan sadarkaa gurguddarra jiraachuudha. Wahuwa ahadul muftiin Umar ibn Khaxxaab osoo inni dargaggeessaa kuni warra fatwaati jedhee quba itti qabe gaaf tokko Umar. Sa'iid kun firummaan isaa abbaa hadiisaa gabaasuudhaan ummata Muhammad keessatti gabaasaan sadarkaa tokkoffarra jiru. Hadiisa beekuun osoo hin ta'in hadiisa gabaasuun. Abu Hureyra Abdurrahmaan ibn Sakhr. Asitti wanni hubachuu qabdan hadiisa beekuudhaan namni Abii Bakrin Siddiiq gahu hin jiru sahaabaa Rasuula Rabbii keessaa. لأنه لزم رسول الله صلى الله عليه وسلم من بعثته gaafa rasuuli rabbii ergamanirraa haga gaafa isaan duniyaarraa deemanitti namni nabi Muhammaditti maxxanee wajjin jiraate Abii Bakrirra hin jiru. Ragaa Rabbiitiin. Idh yaquulu lisaahibihi. Saahiba isaa jedhee Rabbi nama tokko. Nabi Muhammadii walitti maxxanse hin qabu illaa Ibnu Abii Quhaafa. Abii Bakrin Siddiiq yoo tahe malee. Sheekh Saalih Al-Uthaymiin Fatxu Dhil Jalaali wal Ikraam bisharhi Buluugil Maraam mujallada duraa irratti maal jedhan? Abii Hureyraan gabaasaan gabaasuudhaan hadiisa Abii Bakriin caala malee beekumsaan namni Abii Bakriin gahu hin jiru jedhan. Abii Bakrii wanni inni hadiisa gabaasuu dhabee fi akkuma inni aangoo qabatee rasuula rabbii irraa as baheen lolli isa qabate, lolaan shaagalame, isaan biizii ta'e. Sababa san gattaa'ee hadiisan gabaasinii jedhan. Almuhim, gara dubbiitti haa deebinu. Sa'iid ibn al-Musayyib guddichi galgala keenya halkan jaalalaa wajjin seenaa isaarra isin biraan gahuuf deemu kuni seenaa lubbuu namatti hortuu, fakkeenya seenaa taatu, seenaa jennee moggaasulleen ulfaatu, jireenya ka namaa tahu, qalbii sodaa rabbii irraa goggooyde imaanaan obaasu seenaa san qaba Sa'iid. Soddaa Abii Hureyraati. Intala Abii Hureyraa Sa'iid ibn al-Musayyibtu fuudhe. Mucattii Abii Hureyraa tanarraa intala ajaa'ibaa argate. Maqaan isii Faaximaa jedhamti. وكانت بارعة في الجمال والعلم والحفظ. Bareedinaan ji'a fakkaatti jedhan, akka waan jiini citee lafa jiruu. Beekumsaan Sa'iid ibn al-Musayyabiin garaagarummaa hin qabdu jedhan ulamaani. من الفصاحة, dandeettii haasawaa mummurtee lafa keessi, haasawa birkii dhangala'a, haasawaa rabbi afaan isii keessaa dhangalaase jedhan. Hatta mootichi khaliifaan guddaan gadaa san bulchu Abdul Malik bin Marwaan Madiinaan taa'u beekinni biyya Shaam taa'ee mucaa isaa Waliid kan jedhamuuf ummata walitti qabee mari'ate. Mucaa kiyya kana isaa fi Suleymaaniin gaafa an duniyarraa dabre narraa aangoo haa fuudhan jechuu jaratti kennuu barbaade. ليكون ولي العهد kan mootummaa, إذا مات الخليفة يكون هو الخليفة, yoo mootichi kun du'e isatu mootii ta'a. Mucaa kiyya Waliidii kana bakka jabduu, bakka gaafa duniyarraa deeme teessoo aangoo haa fudhatuuf murteessee waan jiruuf, mee intalli bareedduun fuulaanillee beekumsaanillee fuulii bareedinaan fuulii waa hundaan guutuu jirtu intala taminaa iyya'a naaf eeraa jedhe. Uummanni harka baasee yoo bareedina taate, yoo beekumsa taate, akhlaaqaa fi amala gaariin guddachuu taate, gosa bareedduu keessaa dhalachuun, maqaa gaarii qabaachuun, abbaa seenaa bareeda qabu, dhageettii bareedduu addunyaarraa qabu qabaachuudhaan Faaximaa intala Sa'iid ibn al-Musayyib malee siin agarruu jedhaniin. Wayituma kana kaabinoota isaa walitti qabee biyya Shaamirraa جاء الوفد إلى مدينة الحبيب, مدينة رسول ربي dhufee. Sa'iid ibn al-Musayyib masjida rasuula rabbii keessa barsiisaa. Wayituma san Sa'iidin waamanii Hishaam bulchaan gadaa sanii ka madiinaa rasuula rabbii bulchu isa waameeti, keessummoonni dhufanii, keessummoonni kun wanti dhufanii fi intalatee ilma mootiidhaaf kadhachuu dhufanii. Homa tokkoof duban laalinii intalatee kenniif jedheen. Wayita akkana jedhu waan inni gammachuun bararee of dhabu sihan. Ilma mootiitu intala tiyya kadhate jedhanii waan inni gammachuun baqee dhumu bararee dhabamu sihan. Garuu Sa'iid dubbiin isaa akkasii miti. Maal jettan jedheen. Intalatee ilmi mootii Waliid ilmi Abdul Malik fuudhuu barbaanne, kanaaf dhufne jedhaniin, intalatee sirraa kadhachuu. ابنتي بعدما حفظت القرآن وحفظت سنة سيد ولد عدنان, intala tiyyamu erga qur'aan haffazdee hadiisa nabi Muhammad dhuydee jette asiinaa heerumtee mucaa mootitti achitti dibbee fi muuziqaa farshoo, mana farshoo fi mana fooqii fi ciffaraa keessatti mucattiin tiyya haa kuftuu barbaaddanii, hin kennu dheen. Allahu akbar. Qormaanni kun osoo sii dhufe akkam goota? Mootii miti. Nama biyya alaa dhageettii bareedduu qabdu takka irraa osoo bilbilli sii seenee intala tee kadhatanii qilleensarra kennita. Yoo nama rabbiin sodaatuu fi intala teetiif bakka qabaatte malee. Ulamaani Suleymaan bin Yasaar, Urwa bin Zubeer, ulamaani gurguddaan Madiinaa itti "Yaa Sa'iid, maal taate?" jedhanii. Bar intala tee moo ilmi mootii haa fuudhuuf jennaan hin barbaadu jedheen hin barbaadu hin barbaadu jedheen. Homaa kadhatanii dhabnaan deebi'an. Uummanni irra sodaate ajaja mootii dide namni kun wayi mootummaan tarkaanfii irra fudhata. Sa'iid ibn al-Musayyib ilmoo isaa intala isaa ilma mootiitiif kennuu dide. Eenyuu kennuu deema? Eenyuuf arjoomuuf deema? Eenyutti heerumsiisuu deema? Seenaa kana intala tee osoo hin heerumsiisin dura osoo beektee irra gaariidha. Sa'iid halqaa bareedduu hadiisa Rasuula Rabbiitti barsiisu Madiinaa Rasuula Rabbii keessaa masjida Nabi Muhammad keessaa qaba sallallahu alaihi wasallam. Warroota ulamaa'aa fi darasoota xullaaba ilmii isarraa qara'an keessaa taabiciin bareedaan abbaan isaallee akaakayyuun isaallee sahaabaa Kathiir bin al-Muttalib ibn Abi Wadaa'a kan jedhamu achitti isa biratti barata. Yeroo hedduutti irraa deddeebi'ee achitti irraa qara'a. Sa'iid ija warrootuma barsiisu keessaa laalee fuulli isaa itti tolee baratee wal beekanii wal baratan. Yeroo hedduu osumaa darsii dhufu guyyaa tokko dhabame Kathiir ibn al-Muttalib ibn Abi Wadaa'a kun. Ji'a tokko dhabamee dhufe. Sa'iid wayita inni dhufu maal taate boo yeroo dheeraaf sin agarree darsiin argam darsii irratti hin argamne hin dhufne jedheen. Bariyaa sheekha jaartii tiyya ji'a tokko guutuu dhukkubsattee isii bira taa'ee booda ajalli rabbi itti gahee duutee dhiqadhee kaffanadhee isii awwaaladhee kanaan biizii ta'ee bakka darsirraa dhabame jedheen. Yaa Allah jedhe Sa'iid. Maa nutti hin himinirree dhufnee silaa si sabbarsiifnee si wajjin awwaallaa jennaan lakki akka isin hin shaagalamne barbaadeeti jedheen. Jennaan hin callise. Sa'iidillee hin callise, innillee hin callise. Boodatti siqeeti dubartii wahii wayi laallatte jedheen dubartii biraa. Tafuudhaaf qalbii keessaa qabdu qabdaan yaa Sa'iid. Eenyutu natti heerumsiisa jedheen anaa miskiina ofi jibbaate kana of kufe kana hiyyeessa kana eenyutti heerumsiisa. Maali jedheen. Wallaahi maa amliku min addunyaa illaa dirhamayn. Addunyaa tana guuturraa dirhama 2 malee homaa kiisan qabu jedheen. Eenyutu dirhama 2 yookiin dirhama 3 intala ofii natti heerumsiisa jedheen anaa hiyyeessa kana. Itti siqeeti an intala tiyya sii kennaa ati narraa qeebaltaa jedheen. Allahu akbar. Intala ilma mootiitiif dide. Hiyyeessa kanatti dirhama 2n birrii 2n heerumsiisuufi. Sanuu ofii gaafate mucaan hin gaafanne. An sii kennaa wayina irratti diddaa jedheen. Awa taf'alu haadaa yaa Sa'iid akka jettu kana dhuguma gootaa jedheen. Faqaala na'am eeti jedheen. Dirhama 2 irratti nikaa si hidhe jedheeni gattaa'ee Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Alhamdulillaahi wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi jedhee nikaa hoytuma san qara'e. Kathiir bin Abdul Muttalib Kathiir al-Muttalib waan jedhu wallaahi lafaa ol utaalee walaa adrii maa af'al min al-farah. Gammachurraa waan hojjedhu waan qabu waan gadhiisu adda wallaalee jedhe. Fansaraftu ila al-bayt. Waytuma san gammachuun jismii kiyya osoo hargufu intala mootiin kadhatee dhabe. Ilmi mootii kadhatee dhabe. Abbootiin qabeenyaa fi dargaggeessi meeqa kadhatee dhabe dirhama 2 argate. Sanuu osoo hin kadhatin kadhatamee akkamitti mirqaanee gammadee of hin dhabne duuba. Gammachurraa waan hojjedhu osoo wallaalu gara manaa gale jedhe. Mana ol seene jedhe. Magriibaa erga adaananii sooma qabaa ni faxara ni lulluuqadha jedhee gad taa'ee zayitii fi qixxaa fidee wayita an kaadhee faxaruuf bismillaah yoo an jedhu balballi dhadhahame dhe kaw kaw. Faqultu man eenyu ka balbala dhadhahu jedheef. Ka balbala dhadhahu waan jedheen ana Sa'iid Sa'iidii jedheen. Fafakkartu fi kulli insaanin ismuhu Sa'iid nama maqaan Sa'iid ka beeku hunda sammuu keessa of oofeedhe. Sa'iid Sa'iid eenyu Sa'iidiin kun? Sa'iidii achi laalee garas laalee famaa wajattu illaa Sa'iid ibn al-Musayyib. Sa'iid ibn al-Musayyib malee homaa dhabe jedhe. Wanni an maqaa isaa shakkeef ka balbala na dhadhahu. Waggaa 40 lam yuraa Sa'iid ibn al-Musayyib illaa bayna masjidi Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam wa bayna baytihi. Waggaa 40 guutuu mana isaatii fi masjida Rasuula Rabbii jidduu malee bakka takkatti arganii hin beekne hin beekan jedhe. Kanaaf Sa'iid sa'aa kanaan maal asii godha jedhe. فقمت ففتحت البيت كa'ee balbala فقمت ففتحت الباب balbala bane jedhe. Yoo ani banu fa'idaa huwa Sa'iid sheekuma guddaa takkaa mana namaa dhaqee hin beeyne waggaa 40 guutuu isatu dhufe jedhe. Maal yaa sheekh inni maal shakke asitti amma waan sheen yaada jijjiiree intala guyyaa birrii lamaan kenneef san dileet godhee dhufe sehee garaan isaa akkana hargufame. Yaani jijjiiramee dhabuun oollu jedhee waan qalbii keessaa qabuuf muddamee maal yaa sheeka nutu isin dhufuu qaba malee isin maa nu dhuftan jedheen. Laa ka itti dhaquu qaban sehi abbaan haqaa jedheen. Ati nama jaartii malee jiru amma singiliidha. Kophaa buluun kee hin ta'u eega jaartii argatte jedhee dhufee jedheen. Yoo an akkana isa duuba laalu intala qabatee dhufee of duuba dhaabe jedhe. Intalli isa duubaan dheerina qabdi duubarraan isa duuba mul'atti jedhe. Rifadhee jedhe. Ani sanii fi wanni an dhufeef intala guyyaa nikaah sii godhe akka ati kophaan bulle isii san si biraan gahuuf dhufe jedhee intala asuma qabee seen ol jedhee balbala keessa ol darbe. Intala akkuma ol seenteen fasaqaxat min alhayaa qaanfattee fuularratti gadi kufte intalli. Achii fa'aglaqa albaaba wansaraf. Balbala cufee ofirraa qajeele jedhe Sa'iid ibn al-Musayyib. Lafti kun galgala. Garas achi qajeelchee jedhe gara mana keessa ol dabarsee teessise jedhe. Akka isin hin agarre qixxaa fi sooqidda silaa ofii kiyyaa nyaataa jiru zayitii fuudhee ibidda naa bobahaa jiru duubatti awwaalee jedhe isii jala qaanfadhee. Intalli dhuftee mana na seente wanni an nyaadhu wanni dhugu tokko hin jiru jedhe. Qaanfadhee ittuma san manaa gad bahee mana gubbaa ol bahee mana gubbaa gubbaa manarra ol bahee dhakaa fudhee ollaa naannoo kana jiru hunda darbadhe jedhe dhoo ollaa. Ollaa balbala namaa kaan kaan dhadhahee jennaan uummanni guutuun ol bahee mana gubbaa ol babahanii maal taate yaa Kathiir naan jedhan jedhe. Koottaa mee waan wahiitu na mudate jedhe. Ummanni Ori'aa wayita dhufan yaa jirana anaa hiyyeessa wanni takka mana nan jirre Sa'iid dirhama lamaan guyyaa intala nikaa naah godhee osoo an of quba hin qabne osoo an qophii takka itti hin qabne fuudhee mana na kaahee balbala ol darbee balbala cufee deeme akki godhu wallaale. Asuman nu eegi jedhanii ummanni ollaa gara haadhaa fiigan haadha bira harmee isaa. Harmeetti man harmeen akka achi caccabdu fiigaa dhufte ol seente. Yaa Kathiir jetteen haati. Wajhii liwajhika haraam in masastahaa thalaasata ayyaam. Guyyaa 3 hagan intala tana sii tottolchutti isii tuuyxee fuulli kiyyaa fuulli kee walirratti haraama jette haati. Guyyaa 3 intala irraa fagaadhe jedhe. Haati tiyya tottolchitee babbireechitee waa daddalaganii waan xiqqoo cidha fakkaatu. Guyyaa 3 booda itti seenee jedhe. Yoo an isii bira gahu jedhe. Fa'idhaa hiya ajmal annisaa irra bareeddu dubartiiti jedhe. Wa a'lama annisaa dubartoota keessa namni hagisii beekumsa qabu dhagarre jedhe. Wa afsaha annisaa haasaa jennaan nama hagisii haasaa danda'u takkaan agarre jedhe. Waan gara ji'a tokkoo jiruu bareedduu isii wajjin dabarse. Halkan jaalalaa Halkan dhangaa jaalalaa irraa qabee ji'a tokkoo osoo of hin beekin dabarsee ba'da ji'a tokko isii bira dabarsee gaaf tokko manaa bahe jedhe. Wayta an ol ka'u huccuu kiyya qabdee faqaalat ayna tadhhab eessa deemtaa naan jette. Faqultu lahaa ilaa majlisi Sa'iid ibn al-Musayyib abiik gara teessuma yookiin halqaa bakka darsii abbaa kee Sa'iid ibn al-Musayyib bira deemuufi jennaan faqaalat ijlis indii ilmu Sa'iid beekumsi ati Sa'iid ibn biraa barbaacha deemtu sun guutuun ana bira jira taa'i si barsiisaa naan jette jedhe. Jismii qofa hin fuune. Fuula fufurdate, jismii gagabbate, sheeppii boca adda addaa baase qofa hin fuudhee manatti ol hin galchine. Kafiir. Dubartii sunnaa Rasuula Rabbiitiin dhengi'amte Qur'aanni jismii isii guutuu fudhate. Ilmiidhaan jismiin isii ijaarame fuudhee manatti hin galfate. Inni akkas isiin akkas naan jennaan mee Sa'iidiin dubbiseetiin dhufa jedhee ka'ee masjida Rasuula Rabbiitti qajeele jedhe. Wayita an ol seenu sheekni darsii qaraasisu jiranii taa'ee darsii dhageeffadhee fixee wayita namni bittinnaa'ee adda gale kophatti na waamee kayfa haalu dhaalika al-insaan naan jedhe. Nama san akkamii haalli isaa jennaan waan namni nama jaalatu namarraa arguu jaalatu irraa argadhe, waan namni nama jibbu namarraa arguu jibbu isirraa dhabe jedhe. Intahaa dubbii ajaa'iba asitti goolabe. Jennaan yoo isii waa balleessite lolii naan jedhe. Isiin waan balleessitu beeki. Tarabbat bitarbiyati al-Mustafaa, guddisa Rasuula Rabbiitiin guddattee, Madiinaa Nabi Muhammad keessa guddattee, Qur'aanaa fi hadiisaan bocamtee guddattee, arraba isii qoreen qabu, harki isii waan balleessu, qaamni isii nama hin quuqu, amala gowwaa ofirraa hin qabdu. Mishkaata mana nuura Nabi Muhammad.